Assalaamu alaikum. Akkam jirtu ummata qayti? Jalqaba irratti baga iida geettan, baga irraa haftan, warra baranaa kan bana hegeree isinii jenna. Lammaffaa irratti immootu ijoolleen kiyyaa, soddaan kiyyaa fi intalli tiyyaa Ibsishaa fi Makiin baga roorroo meeqa, girgirri meeqa injifattanii wal argitan isinii jenna. Sadaffaa irratti immootu alhamdulillaahi rabbil aalamiin, ka osoo lubbuun jirru, osoo humna qabnu yeroo kanatti rabbiin abbaa soddaa nu godhe. Iidii bara dhufuu nama akaakayyuu nuun jedhu hin argina. Insha Allah mucaa dhiiraa jechuudha. Arfaffaa irratti immootu namoonni gamaa gamana dhagaa darbaa turtan rabbiin obsa isinii haa kennu isiniin jenna. Gaarii ta'uu dhufumaa fi gaarii yaada. Kanuma ka copy link godhaa, share godhaa. Warri Makiif Ibsishaa jaalattan, jarri wal arguun isin gammachiise, viidiyoo kana repost, copy link, do it godhaa. Xumura irratti immootu April gaafa 20 jechuu Uhudiin ayyaanarra waan ta'eef, hiikkaa soomatirra waan ta'eef, guyyaa sabtii hiikkaa soomatti waan ta'eef, guyyaa itti aanu 19 ture, gaafa 20 dooftoriin keessan, soddaan warra Baale, soddaan warra Sikkoo Mandoo, Chaayinaan keessan ta'a beellama Idris Niqniq kaampaanii wajjin qaba waan ta'eef, namuu waan qabdaniin koottatiin bira dhaabbadhaa, kan qabnillee koottaa tap tap godhaa isinii jechuu barbaanna. Thank you so much. I love you. Ummata kiyya. Qaama maqaama bakka mudaafii kana bu'e. Harfiyyaa nu maalik laalchisimee mudaafilee bakka kana laalchisi qara yoo isin jedhan maal jettanii? وما يلي المضاف يأتي خلفا عنه في الإعراب إذا ما حذفا. Sheeka roobee ilaalatti. Sheekaa biyya roobee jecha. Sheekaa roobee jechuun mudaaftu bakka kana gatame maali? Biyya. Sheekaa biyya roobee jecha. وما يلي المضاف يأتي خلفا عنه في الإعراب إذا ما حذفا jennee akka kana dirgin itti goonee hamba ofirraa qabne. Bishaan nyaattee bar bishaan dhuydeem maaluma nama qeeqee jira bar, sheeka roobee maa ofiin jedhe, sheekonni gurguddoon hin jirti, sheekaa biyya roobee maa ofiin jedhe. Hadiisumaan dhoyu. Nahu makanaan irra gatteeni irra gadhoyu. Ciccitti manaa bahuu diddee magariin saalfatte. Garanaan deemtu yoo an argitullee garanaan deemtu. Hin saalfatte bakka. Maaliifu ilmi itti fidda. Salmaan Alfaarisii jechuun maali? Rasuulli harka irra kaatanii Salmaan Alfaarisii hin jenneen. Maa abbaan qabu? Salmaanii biyya Faarisii jechuudha. Faarisii iyyuu miti, achi guddate malee asliin Arabuma inni. Akka sheekaa roobee jecha. Sheekaa biyya roobee jecha. Akkanuma akkanaa miti. Salmaana biyya Faarisii jechuudha. Akkana sii gala kaafara. وأشربوا في قلوبهم العجل jedhan yam. Maalanni dibicha dhugaa sangaan dhuydaati. Hin dhugamu. Maaltu asii gala meere? أي حب العجل jechuudha. Jaalala dibichaa dhugan jechuudha. Mudaaftu gatame qaama mudaafilee qaama maqaama huu jechuudha. Wayaa Nuuhii wayita waa'ee doonii Nuuhii dubbatu rabbiin quraana keessatti maal jedhe mucaasan? إنه ليس من أهلك. Maal jechuun maaltu asii gatame? Na'atii fi man'uuta waan jedhamutu jira. Na'atii fi man'uuta. إنه ليس من أهلك jechuun maal? Ee الناجين jechuun ناجين. Ee الناجين jechuun warra ammoo nagaya sii baafne jenne san irraayyii miti jechuun ilmi keetuma. Ilmi kamaati argatte warra nagaya sii baafne jenne san irraa. وما للمنعوت والنعت أقل يجوز حذفه وفي النعت يقل. Alfiyyaan maalik dirgina itti gootee itti nayita asitti illee nahwi. Eessa abbaa jaraa dhayti alfiyyaan maalik. وما للمنعوت والنعت أقل يجوز حذفه وفي النعت يقل. Na'atii keessatti hin qillata. Akkana wakanaa miti. Awwa dubbii kaatana ufin naka kaaftee bar nahwii qara'e jennaan. Saguree warri nahwii saguree qaraatan rabbi barakaa ishee haa godhu, isinii haa godhu. Mucaa kanallee rabbi barakaa haa godhu. Cimaa namaa rabbi isin haa godhu. Nama ammootiniin dandeettii guddaa qabullee rabbi isin haa godhu. Nama ammootiniin afaan irratti ilmi deemuu rabbi isin hin godhin. Afaan irratti hin deemina. Nama lafaa ol dhufu kana jabeessa. Mul'ata kenna, inni mul'ata kennaa fide. Inni mul'ata jechuun an mul'adhe jechuu akka kiyya. Ati guddatte jechuun an guddadhe jechuu. Garuu har'a camnana namaa ka fedhutti jira. Xiqqeena namaa ka fedhutti jira. Har'a ammoo ka nama jibbu jira. Gufuun hin dhabamtu. Gufuun eessarraa kaati beektaa? Yeroo wala ollama kee, manuma kee, ganduma kee, hiriyyama kee kaati waliin qaraatutu ammoo ati gaafa biraa guddatte si waayi. Ollama keetu si waayi. Ganduma kee nama ati immoo masjida waliin salaattu si waayi. Wallaahi billaahi nama ati masjida waliin salaattu si waayi. Achi achi gara galtee namooti nagaa seeta qalbii nagaatiin salaattu bara. Eega salaattee irraa baate, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. Duubatti baatee bari'atti bar subhaanallah hin jettu bakkisee sanii. Silaa zikriidhaan rasuulillee zikrii ajajanii rabbillee zikrii ammootiin wayita salaata irraa baatan zikrii godhaa jedhee mi rabbillee zikriidhaan beekamaa miire. Kanaaf jarri ayi baatee maal nama taate jetti bara. Achumas ilaaltee safaa keessa si jalqabdee nama nama taate rabbi tolfite malee, subhaanallah maa kun nama akkanatti hamattee achi keessatti. Achi akkana gargaragaltee kana namooti nagaa hin qabdu. Guddina kee namu gaafa ati beekumsa rabbi sii kenne gaafa duniyaa rabbi sii kenne. Seera jiraa iyyuu malee kootii kanaa sirraa baafatte osoo namni gadi akkasii waan jettu. Seera jiraa akkam garree wayii kootii namarraa baafachuu danda'ama. Biraan diirama kootiin kee kun suufaa mi kanumaa kanumaa sirraa baafatte seera jira malee gaafa kana tammoo uf jedha. Anamma magaalaa Roobee kana keessatti nama takka hin dhaga'u kilaaksii makiinaa malee sanuu jalaa goruufi. Maaliif kaayoo qaba nama addunyaa bulchu hangaana sheekaa Roobee xixiqqoo ganda keessaa hin dhaga'u qoree xixiqqoo hin dhaga'u gufuu xixiqqoon arguu iyyuu baalii iyyuu hin godhuuf qiima wayiitu irra kaayuwan namatu haasaa jira moo namaa miti osoo namni shanii namni kudhan hin dhaabate wama kiyya maqaa kaasee haase badaa nama moo maaltu haasaa jira godhu iltifaata ittiin godhu maaliif iree kaayoo of duraa laala ani maaliif iree xixiqqoo ganda keessaa gufuu xixiqqoo wallaaltota ganda keessaa kanneen hin laalu rabbiillee quraana keessatti wa'aarid anil jaahiliin jaahila irraa garagali hin jenne sifti gabroota 12 waa 12 sifti gabroota ibaadur rahman aridanii jaahiliin إذا نتك السفيه فلا تجيبه فكير من إجابتي السكوت جايبا الإمام الشافعي يوكو وان دبته ديبي تكني چالان ديبي إسا كنو جنوا جلسو أورموني اللي ما جيتو دبتا سلبسون جنوا جلسو دبا كان بيكا أكنا بس سيغالا كناف أتي كاو كيتي تيغودا غلبا كيتي تيغودا أوريتي تيغو كان لالي غفوتي تيغو كان لالي أما درسو ما غلتي مي أما غرا غنداتي سينجت Sigala si tuffachuu deema. Yoo ati xiqqoo amma Hamzaa kanatti immoo ol kaatee amma asirra daawwa asoo goote. Nama tanatti daawwaa gara. Akkana siin jedhe laa dhiisi. Kaayoo kee cimina kee jabaadhu. Mee du'aayii nuu godhi warra achi jala jirullee du'aayii ishee qabata. Durii 29 sooma afaanii qabna. Sooma qabda. Wayita darsummaa keessattillee du'aayii guddisi. Mee du'aayii amiin jenna. Daawwattoonni keenya kallattii hundaan nu daawwataa jirtan. Kallattii tokkoon nu ilaalaa jiran. Kallattii hundaa fi kallattii tokkoon nu ilaalaa jiran. Yaa Rabbi nu araara. Amiin amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin amiin. Nama fahmi qabu yaa Rabbi nu godhi. Amiin amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin amiin. Yaa Rabbi waan nu jalaa kaasi. Amiin amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Ol fuudhi sagalee. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin amiin. Yaa Rabbi waan nu jalaa kaasi. Amiin. يا رب نقدس يا رب نفوت يا رب يا الله كران بين يا رب رزق نتبه آمين آمين يا رب يا الله آمين يا الله يا رب يا الله آمين يا نعم الله تربي تربي عمرة حجي يا رب نقول آمين آمين يا رب يا الله آمين آمين يا رب يا الله آمين آمين وقا وقا نعم يا رب نقول آمين يا الله يا رب يا الله آمين يا رب يا الله آمين نعم يا وقا الله وقا نعم يا رب آمين سينا آمين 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 يا بالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fuula illee na taatan achitti. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum. Fuula na taatan. Hadiisni fuula taatuudha da'iif. Fuula taatuun gaaf kam jira beekta? Gaafa wayita ciisinsaa algaa kee bira wayita kalooyte du'aayii qul a'uudhu birabbil falaq qul a'uudhu birabbin naasiin qaraatee akkana ofitti tuftee akkana goggoota. Siigala qaama mara dhidhiita. Bakkitee du'aayii kadhatanii akkana jechuun hadiisni sun ziyaadatu jira. Ziyaadaan sun da'iif. Kibrii ta'ii osoo itti qabde yooma. Da'iif. Sigala kanaaf achitti inshallah du'aayii sii godha kanullee rabbi ol si haa fuudhu. Amiin Ol si fuudhee gad sin deebisin. amiin amiin Si mul'isee sin dho'isin. amiin Dura alaamaan du'aayii namarraa qeebalamu alaamaan du'aayii dursa bismillaahi assalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam jetta. Rabbi irratti faarsitaa takka jedhu. Lameessoo salawaata rasuula irratti buufta. Sadeessoo ammootiniin laa sadeessoo laa awwala maqaa rabbii waan ittiin kadhatamu maqaa rabbii ittiin kadhatta. Eegana achirra afreesso zambii ta'e iqraara goote. Ani yaa rabbii uf zullumetti Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiira fa innahu laa yaghfiru zunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika jetta. Alaamaan du'aayii shaneesso harka kee akkanatti ol qabda. Alaamaan du'aayii namarraa qeebalamu akkana. Awwala rabbiin faarsita. Eegana salawaata buufta. Eegana ammootiniin maqaa rabbii ka ittiin kadhatamuu kadhatta. Eegana zambii ta'e agarratta. Eegana harka akkana ol jala qabda. Eegana hajaatee rabbi itti himatta. Argiteem? Kanaaf hajaatee mara rabbi haa baasu. Hajaatee mara rabbi haa baasu. Hajaatee mara rabbi haa baasu. Ila akkana godhan du'aayii illee harka ollee walitti hin qaban. Akkanuma godhan. Nama akkana jedhu jira matarra ol baasee laa. Du'aayii harka dheeressuun gaafa kami gaafa obaa bichaa akkana bobaa mul'ifte. Gaafa kaanoo akkana mutawassita. Kanaaf rabbi si haa milkeessu. amiin Rabbi si haa milkeessu. Hajaatee rabbi haa guutu. Hajaatee rabbi haa guutu. Waan ati bitaa jetti mirga rabbi haa guutu. amiin Waan ati baraataa jetti wal qabamu rabbi haa guutu. amiin Fahmii rabbi si haa dabalu. amiin Fahmii rabbi si haa dabalu. amiin Ilmi hadiisaallee rabbi si haa laffisu. Ilmi usuulaa rabbi si haa laffisu. Ilmi nahwii rabbi si haa laffisu. Nama qomatti haffazu rabbi si haa godhu. Nama sammuutti haffazu rabbi si haa godhu. Ilma funuuna maraa warra walitti qabatu rabbi si haa godhu. Nama fannii maraa walitti qabatu rabbi si haa godhu. Aalima bahara rabbi si haa godhu. Akka Abdallaa ibnu Abbaas Abdallaa ibnu Abbaas jedhan. Haguma kee kanaa bare beektaa? Gaaf tokko Umar ilma Khattaab shuyuuka maanguddoo Qureeshaa keessa fidee teessisa. Mas'alaa gaafata. Izaa ja'a nasrullaahi maali jedhanii namni gariin himee wallaahi. Abdallaa ibnu Abbaas du'a rasuulaa beeksifti jedhee. Akkamitti du'a rasuulaa beeksifti beektaa? Waa hundaa geessite yaa nabiyyallaahi. Quraanallee itti geessite, hadiisallee itti himte. Amma wanni si hafe takka hin jiru. Teettee tasbiya godhuu malee jechuudha. Idaa ja'a nasru. Teettee tasbiya subhaanallah. Araarama kadhatuu malee. Maarree du'a rasuulaa beeksifti jecha idaa ja'a nasrullaahi. Kanaaf Abdallaa ibnu Abbaas kuni loo iftaqarat baharu haadhihi umma jedhan. Turjumaanul Quraanii jedhan. Loo iftaqarat Qureeshun laftaqarat biyyi jedhan. Qureesh osoo of dhaadde Qureeshiin silaa isaan of dhaaddi jedhan. Abdallaa ibnu Abbaas of dhaaddi jedhan. Garuu hin beektu Qureeshi maaliree biyyi itti garagalti gariin. Hin beektu kaa sammuu jaraatti hin hojjenne. Akkuma amma kinoo biyyuma keessaa gariin sheekaa roobee amma akkana jechuu deemu. Eenyu dhagayeere jalaan tarreeree sheekaa roobee sumaat argite. Jalumaa tare maa kaluu kana jira. Rakkoo laa guddisuu dhimee mallee. Rabbi haa dabaluu rabbi haa guddisu jedhe. Matama keessa osoo akkana mataa micciirtu osoo akkana mataa micciirtu jalaa taree. Wallaahi rabbu ofiin hin tare rabbitu jalaa na dabarse. Rabbitu jalaa na dabarse. Silaa ka ittiin uf dhaatuu qaban. Silaa ka ittiin boonuu qaban. Silaa ka mootiin hin mul'anne kiyya mul'ata immoo biyya kanaatiin guddini kiyya guddina ganda kanaatiin gariin hin beektu haga har'aa immoo kufna namaa ka'ee jirti. Har'a mootiin yoomuma jiga anumayyuu fakku fudhadhume fakkeenya na fudhadhu sheekaa roobee yoomuu jiga yoo barcuma irraa jiga ka jedhu jira barcuma irraa jiguu matoora irraa jigu akkanuma kanaami amma bira taree jiraayu namni sheekaa roobee laale nama aduu afuufu aduun dhaamti maal goota ree rabbi anaallee haa dabalu siillee rabbi haa dabalu kaayoo akka sheekaa roobee kana qabaatu nama wayii intarvii godhanii namni wayii nama wayii kaaga keetii kan siyyuun ga'u intarvii godhanii achirratti argee TV gubbatti eenyuun ta'uu barbaaddaa jennaan nama akka sheekaa roobee ta'uu barbaadaa jee. Dubbii ajaa'ibaatii bara. Misaala bakka maraa namni nama dubbatu nu waan guddaa. Kanaa miti qeequmsaanuu dubbatu waan guddaa. Namni si qeequun maaliif dura jirta jechuu beekee. Si qeequun waan guddaa bara. Osoo ati taraa namaa taate taraa gillesa osoo taate namni siin qeequ namni maqaa keetii kaasu hin jiru. Ati dura jiraannaan namni maqaa kee kaasu. Akkas ስለዚህ አማርኛም ቤታ ተራ ግለሰብ አትሁን። ትልቅ ሰው ትልቅ ቦታ ትደርሳለህ። Warra Hindiitu maal jedha beektaa? Afaan Hindii kana beektaa? बड़ा सोच बड़ा jedha. बड़ा सोच बड़ा jechuun ትልቅ አስብ ትልቅ ትልቅ ትሆናለህ jechuudha. Argitee waan xixiqqoo yaadii waan ganda keessa waan shufuroo yaadiin jecha bakka shufuroon ooltu oolin jecha waan namni shufuroon ammootiin hin yaadu yaaddee bakka shufuroon ooltu waliin oolin jecha ትልቅ ደረጃ ትደርሳለህ jecha yoo ati ትልቅ ሀሳብ ካለ ትልቅ ደረጃ ትደርሳለህ። बड़ा सोच बड़ा jetti jedhe. Si galee kanaaf afaan Hindiillee baratte inshallah. Gaafa tokko gaafa hajjii deemu san hajjii umuraa deemee gaara soorii san wayita ol bahuun dadhabe akka malee dadhabe. Wayita san bishaan hadhooytuu kana qaba darasummaa keessa na jalqabde. Hindii wayii argi Paakistaanii wayii dadhabee jennaan dhakaa wayii jedha. Areyoo भाई साहब कैसी है तुम अच्छा है እንዴት ነህ አንተ jechuudha. Akkamii ati nagaa अच्छा है bareeda. आप क्या नाम jedhe maqaan kee eenyu jennaan मेरा नाम maqaan kee akkana akka inni मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ ये እኔ አንተን ልገናኝ እፈልጋለሁ jedhe ani si wal si qunnamuu barbaadaa jedhe पानी jedhee gaafadhe achirra beektaa. Bishaan si bira jira jechuudha पानी bishaan barbaadee jedhe achirra koroshoo wayiitii fi bishaan naa kenne achitti maal jedhee beela sanillee hadhooytuu sanillee yoo jala bahee jecha. Osoo sila afaan dhugaa kanan beekin yoo shakareera nyaadhe jecha ardii arabaa keessa maaltu jira shakareera jira dhakaa jira jechuudha feentii nyaadhe jechuudha. Rabbiin lugaa maraa beekuun barbaachisaadha. Afaan hundaa beekuun barbaachisaadha. Afaan waliigaltee sabaati. Afaan waliigaltee ilma namaati. Kanaaf nama wayiitu jiran madarakii irra bahee sii xumuraa tana qofa. Hin waamaman namni martuu ka Oromiffaallee ka Ingiliffaallee martuu waamame namni walgahii irratti. Waamame ka Amaariffaa ol bahee haasa'ee haasa'ee macarrashaa irratti namni martuu maal jechuu qaba wayita bu'u Itoophiyaa ትቅደም jechuu qaba. Itoophiyaa ትቅደም jechuu qaba. Ka Amaarinyaa beekuun beekaa miire Itoophiyaa ትቅደም jedhee gabbuu ka Oromiffaatu dhufe. Fayyaalee sikii madaraka irra bahee Oromiffuma ofiitiin haasa'ee haasa'ee maal jedhe Itoophiyaa ትቅደም jechuu wallaalee Amaarinyaa Itoophiyaan akkuma awwalaa sanaa taatu jedhe akkuma qaallicha awwalaa jedhe sanaa taatu. Sigalee Itoophiyaan akkuma Awwala qaallicha jedhe sana haa taatu. Kanaaf Amaaranyaallee barbaadu baratu, Ingiliffallee baratu, keessattuu gaafa Finfinnee kana baate hin nyaatamta. Waa beekuun barbaachisaadha. Lugarraa. Darasaa duraanii maali beektaa? Wayita an darasaa allooshee keessa jiru darasaa 1700 keessa oorruu sheekaa wayita dalaynu qoree wayii asiin baate akka hargiisaa wayii fakkaatti asiin baate kennu asiin ol seente. Isin Laa darasicha wayii oorruu sheekaa namni Amaaranyaa beeku hin jiru kana mara keessa darasaa. Inni Amaariffaa. Beeku hin jiru. Haakimiin Amaaranyaa qofa beekti. Hara huleetti immoo maali huleetti soostii immoo maal jedhanii haakimii achi fidaanuun jedhanii mucaa roobee tokko jira, sheeka roobee tokko jira, darasaa roobee tokko jira jedhanii ana barbaadan. Osuma karaa deemnu maarree ani Amaaranyaan beekaa miire osuma karaa deemnu darasaa nama afuriin fuune sila Amaaranyaa akkamitti hin beekne darasoota 1800 kana keessaa sheeka Amaaranyaa baratuun haraama naan.